Maltaateu? Amma na dadhabsiisee akkana diilalleessu na godhe. Na dadhabsiisee akkana diilalleessu na godhe. Si dadhabsiisee si diilalleessu. Wambarii fidime. Viidiyoon kun viidiyoo ajaa'ibaati. Raajii Masarat bira yaalaaf dhaqee akka carraa ta'e du'e. Sanaan booda maatiin raajii kasasaa jiran yookaan mana murtiitti deemanii himatanii jiran. Seeraan gaafatamuu qabu kan jedhee asirra barreesse immoo ana osoo hin taane naman viidiyoo kana jalaa buufadhetu barreesse. Viidiyoo irratti barreeffamee jira. Ani yaada raajii Masarat taa'ee seeraan dhiifamuu qaban jedhu. Taa'i. Eessatti operaasyoonni si godha? Ani kan hin jiraadhu biyya alaadha. Eessa? Ameerikaa. Okay. Achitti ilaalameera waggaa furdura. Bakki inni dhaqee kun mana amantiiti. Manni amantii dhaquun immoo amanuu barbaachisa. Wanni kun na fayyada jettee yoo sila dhattee jettee yoo si fayyaduu dhabe fakkeenyaaf niin fayyadattee dhattee yoo kaatee duute itti gaafatamni hin jiru jechuudha. Silaa mana jiraattee duuwwan kee waan oollee kana jedhanii maatiin miira keessa galuun raajii kasasuun miidiyaa irratti waqasuun gaarii miti jedhee yaada. Tokkoffaa irratti namni dogongorri isaan hojjetan waan sana tuubboo sana ofirraa baasii jechuudha. Tuubboo sana ofirraa baasanii tuubboo sana naa galateeffadhaa. Gaafseen isinitti himaa. Namichi kun Waaqjiraa jedhama. Ameerikaa jiraata. Lammummaa Ameerikaa illee kana argateedha. Waaqjiraan dhukkuba honnee qaba ture. Ameerikaatti ilaalamee opereeshinii yoo taate malee hin fayyadu ittiin jennaan tole jedhee beellamaan gara biyyaa galee biyya kan inni galee sargii godhachuudhaaf beellamii gaa'elaa isa jennu jechuudha. Gaa'ela dhaabbachuuf gara biyyaa deemee biyya gaafa godhu dhukkubni sun itti deebi'e. Gaafa dhukkubni sun itti deebi'e hospitaala gaafa dhaquu opereeshinii ta'uu qabda ittiin jedhanii oksijiinii itti godhan akkuma agartanii oksijiinii godhateera. Oksijiinii godhaniif. Kana gidduutti Masarat Taayee bira geessaniinaan yoo harfi bilisa baatee ta'ee irraa baasisee oksijiinii sana cheershiitti dhiisisee mucaan gale. Mucaan galee dhukkubni sun itti cimee galgala sana du'ee bule. Maal isiniin jechuu barbaadanii dhukkuba tokko amma raajoon arraajii ofiin jedhanii warri cheersii babbanatanii jiran kun maqaa raajuu moggaasanii maqaa ergamaaf itti moggaasanii waan baay'ee godhamaa jira. Namoonni miidhaman miidiyaatti ba'anii sagalee hin qaban kan isaan tuubboo baay'ee qabu duuka buutota baay'ee qabu caabii baay'ee qabu. Kanaaf sagalee isaaniitu dhaga'ama. Namoonni baay'een akkasitti miidhamaa jiru. Kanaaf yeroo isaan bilisa baay'ata isiniin jedhan dooktarii keessan bira deemaatii ilaalamaa. Amma dooktarii keessan bira deemtanii inni ilaalaminitti qoricha hin dhiisinaa. Wanta manni yaalaa kan dooktariin keessan isiniin jedhe itti fufaa. Amma ilaalamtanii dooktariin keessan bilisa isiniin jedhutti raajota dhaga'uun dogoggoratti nama geessa. Macaafa qulqulluu qofaatti. Mee osoo isin ta'e maal gootan? Dhaxxanii raajiin fayyitee tasiin jedhee qoricha manni hakimaa si ajajee dhowwee manni hakimaa ammoo waan kana yoo dhabde hin duuta siin jedha. Kan raajii yoo fudhattee fayyites fayyite yoo fudhattee duute sun amantii hanqirra dhaabbata. Fakkeenyaaf yoo itti amante waan sana wanti kun doktora kanarra kan na fayyadu raajiidha jettee yoo haate itti amante karaa raajiitiin carraa lama qabda yookaan du'uu yookaan fayyuu. Gara doktoraatiinis carraa takka qabda yookaan du'uu yookaan fayyuudha. Doktoroonni hedduun utuu isaan amaliyyaa yookaan operaashinii godhanuu namni hin du'a bara. Kun haaraa miti bara. Bara doktorri takka bara haati isaa harkatti du'anii haati isaa yeroo harkatti du'an jechuudha maraate ilaarraa. Doktoruma harkatti doktoruma isa ispeeshaalistiidhuma iyyuu harkatti du'uu ni maltaa jechuu barbaadetanii as keessatti wanni isin jechuu barbaadanii waan kana itti amantee dhatte waan ta'eef akka kootti maatiin amma raajii kasasaa jiranii jedhan. Raajiin Masarat hin kasafamaa jira jedhan. TV'n araaraa waajjirri TV araaraa cufaadha jedhan irra. Sababa du'a gurbaa kanaatiif jechuudha. Sii galee. Dirqama warroonni amantii kiristaanaa hordofan waan kana ni beekan jedhee yaada. Raajiin ofii fayyisuus hin danda'u, ajjeesuu hin danda'u. Kun immoo kitaabuma amantii jalaarra jira. Kan fayyisuu fi kan jiraachisuu danda'u Waaqayyo tokkicha jechuudha. Garuu raajiin maal godhaa? Sii kadhata jechuudha. An garuu itti namanu. Naa kadhatee dhiisee itti namananii. Ani itti namanu. Garuu akkuma jarri itti amananitti dogongoraan hubatamee namichi kun dhiibamaa jira, namichi kun arrafamaa jira, namichi kun miidiyaa irratti itti duulamaa jira malee zim jedhamee akkasii godhamee itti duulamaa jira malee badii takka ittiin illee hin qabu jedhee yaada. Maaliif yoo jettan amantee dhattee jaallattee dhattee wanta raajiin waqafamuuf hin jiru jechuudha. Maaliif namni kun ergamaa Waaqayyooti malee Waaqayyo miti.
akkuma inni ofiin jedhutti yoo fudhanne jechuudha. Itti nama kan inni ergamaa waaqayyoo ta'e garuu akkuma inni ofiin jedhutti iyyuu inni ergamaa waaqayyooti malee waaqayyoo miti. Kan fayyisuu danda'uu fi kan ajjeesuu danda'u immoo waaqayyoodha. Of course. Raajiin ofii hunduu aborciisee innumti iyyuu guyyaa tokko dubbatee ture. Harmee kan dhukkubee karadhee fi harmee moo akkuma fakkaata yaa. Fira isaa ta'e wayii keessa abbaa ta'e wayii dhukkubsatee karadhee fi dadhabee uumaarraa taruu dhabeen finfinnee keessa jedhe raajii takka bira. Raajichi fidii sheexana irra dhaanaan jedhee anuu sheexana irra dhaanaa karadhuuf hin jedheenii. Sana booda innis naa karatee anis niin karadhee boodaran du'anii jedhe. Sigalee. Du'a nama oolchu fakkeenyaaf. Masarat taa'ee you are free jedheeni mucaan garuu achii galee du'e. Mucaan kun dhukkuba onnee dhukkubsataa chaarchii araaraa deemee achitti kadhatamee fi raajiin kadhatee fi you are free bilisa baatetta jedheeni inni garuu achii galee du'e. Kan jedhu sooshaal miidiyaa kanarra deemaa jira. Eeyyee sirriidha du'e. Namni raajiin kadhateef ikkoo bara baraan jiraataa hin du'u eenyutu jedhe. Yesus Kiristoos Alaazar du'aa kaasee Alaazar yuukkoo deebee du'e. Kadhatamee fi yerichatti dhukkuba isaarraa fayyee you are free ta'ee sirriidha. Garuu achii galee du'uu danda'a. Namni raajiin kadhateef hundi bara baraan jiraata eenyutu jedhe. Namoonni yoo itti amantan jechuudha. Gizee itti amantanii jettan ofirraa baasuu dandeessan. Yoo duutanis ofii keessanii jaalatanii jettan waan ta'eef nama shakkabtanii ofiisin shakkabtan. Garuu yoo immoo shakkii kana qabaattan dura dooktorii keessan bira deema fayyeera you are free naan jedhame mana amantii dhaqee karachifadhee namanni amantii fayyitee tanaan jedhe mee ati maal jetta jettanii raajii dooktora keessan dooktora gildii keessan qabdanii dooktora waan sana isinitti hidheen narraa hiikuun yoo narraa hiikame fayyuu ni danda'a jechuu qabda. Harka isaatiin fuudhee inni isarraa darbuun sun gaarii miti. Yeroo takkas nama cabee wayii cabaa irraa hiikee cabaan sun booda rakkoo ta'e jedhan. Sigalee. Kanaafuu jennaan namni karachifattee biraa deemuu qabda. Sanaan booda yoo illee fayyitee namni bara har'a jedhee har'a fayyuu hin danda'u. Suutaan fayyame tiire. Yeroo sanatti ofirraa fuuchuun gaariidhaan jedhee yaada. Duuti dargaggeessa Waaqjiraa Fiqaaduu guyyaa har'aa raajii masaratii wajjin wal qabatee miidiyaa hawaasaa irratti baay'ee haasa'amaa jira. Waaqjiraan Ameerikaa kan jiraatuu fi dhukkuba kaleetiin dhukkubfataa ture raajii masarat bukkee yeroo dhufetti raajiin masarat fayyitee taatii oksijiinii amma godhattee jirtu ofirraatii baasii gati ergiitiin jedheeti yeroo dheeraa osoo hin turin lubbuun isaa darbuu gabaafamaa jira. Kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya qophii nuti qabannee dhiyaanne kana warroonni hanga dhuma sagantaa kanaatti nu hordoftan kabajamtuu isin mala maatii Waaqjiraatii fi firootansaa akkasumas dinqisiifattootasaa akkasumas abbaa fi harmee isaa hundayyuu gaa rabbiin jajjabina hawuu fi boolla isaa daadhii naguutu jechuu barbaada. Warroonni hanga dhuma sagantaa kanaatti nu hordoftan galatoomaa isiniin jechaa sagantaan keenyarraa asirratti dhaabbateera. Weelkaamtuu kanaan